oromo wabon godina wallo ana hartuma furse kaysati dina konkolatan dara gode halu makanan harda wata baji di demi torba kum lama di demi sadi galgala sa ku dalam tik abun tarkan fi lale sawarana fasis TPP godina wallo ana hartuma furse iddo adda jabaja da mutti furaten konkolata sadi halelun heddu du afi madon adabe meshale garagara irabo jun konkolatas hojin ala tasise jira kibale tashaggar ana qarsa mallimati namoni nagasa jet warana sernichan ajifaman oromia kaysati lubun ilmanama gati dabun hanga binen sabosona kabajakan hankate yoto warana fasisti abiyi ambat ummata nagati bobasenis lubun ilman oromo guya iragara guyati ajifama jiran lokofsa isani dabalajira ajjecha walti bumisan warana murnichan ilman oromo irati rawatmu ittifofun godina kibali tashaggar ana qarsa mallimati namoni nagasa jet ajifamanijru watabaji di tamisa di kum lama di tamisa di halkan jimata darbe godina kibali tashaggar ana qarsa mallima baka gibbiso jada mutti namota makani sani takilu mokonnen saggaye mokonnen fisa mokonnen ababa tasamma kafani mulata damisu takku abbona da sefi haftamu naggasa jadaman manajirenye isani mati bira kabun warana raya iti saimpairati mararto tokumale rasasa tirobsun ajesani jiru namoonni ajjeefaman kun namoota nagaa fi hirmaannaa siyaasaa kamiyyuu hin qabne ta'uu maddeen himuun oromoo ta'uu qofti yakka ilmaan oromoo ittiin ajjeefamaa jiran ta'us maddeen dabaluun dubbatanii jiru godina bahashaggar ona bosaatii fi dugdaa booraa keessatti saamichi waraanaa fi kaabinoota sirnichaan ummata irratti gaggeeffamu jabaatee itti fufee jira murni hattootaa fi saamtootaan guutee bilisiginnaan ummata qaala'insa jireenyaa miidhamuun ofiifuu beelaa fi rakkoo ulfaataa keessa jiru waraana isaatti bobbaasuun saamichi ajaja murnichaa irraa kennamuun gaggeeffamu daangaa darbee jira aanota godina bahashaggar keessatti ajjecha hidhaa dararaa garaagaraa fi saamichi waraanaa fi kaabinootaan raawwatamaa kan jiru yoo ta'u saamichi daangaa darbee qabeenya qonnaan bultootaa fi horii irratti bifa haaraan gaggeeffamaa jiraachuun baramee jira ona bosaatii ganda mirqaasaa keessatti nama maqaan isaa kalil siiquu jedhamu jalaa waraanni bilisiginnaa re'oota sadiyoo habiib aman jalaa isa re'oota lama qalatanii nyaachuun beekamee jira kana malees dararaa fi irreebicha irratti raawwatamuun dheessuun ummanni qe'ee isaanii irraa buqqaa akka jiran himanii jiru oduu saamichaan wal qabatuun ona dugdaa booraa magaalaa maaqee keessatti oomisha kuduraa fi muduraa kan akka timaantimii konkolaataa shanii fi paappaayyaa konkolaataa lama waraannii fi kaabinoonni bilisiginnaa maqaa kontiroobaandiidha jedhuun oomisha qonnaan bultootaa gabaaf dhiyeessan magaalaa maaqee keessatti ogguruun magaalichumatti gurguruu fi yaalanis namni irraa bitu waan dhabameef dheengadda galgala waxabajjii 25,2023 gara magaalaa adaamaatti geessanii jiraachuu maddeen himanii jiru waraanni faashistii PP bulchiinsa magaalaa suuttaa keessatti dargaggoota lama ajjeesuun barame waraanni faashistii PP sababoota garaagaraa ilmaan oromootti maxxansuun ajjeesuu itti fufuun bulchiinsa magaalaa suuttaa keessatti namoota nagaa ajjeesanii jiru kolonii impaayera Itiyoophiyaa keessatti ilmaan oromoo hacuuchaa gita hin qabne jalatti kufuun ajjechaa dabalatee yakkoonni sarbiimsa mirga namummaa fi gochii suukanneessoo garaagaraa irratti raawwachaa jiru. Haaluma kanaan bulchiinsa magaalaa sulultaa keessatti dargaggoota lama qabuun badii tokko malee waraanni shoror keessaan bilisiginnaa ajjeesaa jira dilbata darbe waxabajjii 25,2023 bulchiinsa magaalaa sulultaa keessatti dargaggoota maqaan isaanii lammeessaa moosisaa fi hayluu maaruu jedhamu qabuun gara dhaabbata abaaboo darbaa geessanii sa'aa muraasa erga tursiisaniin booda gara ganda leelloo cabbaaqaa eekkoo geessuun ajjeesanii walirraa fageessanii bakkee keessatti gatuu jiraattonni ijaan argan himanii jiru. Dargaggoonni kun lamaan haadholii oromoo afur kan maqaan isaanii nu hin dhaqqabne waliin qabamuu jiraattonni dabaluun dubbatanii jiru kaabinoonnii fi waraanni sirna faashistii PP maqaa ijaarsa seeraan alaa jedhuu fi moggaasa maqaa garaagaraatiin manneen jiraattotaa diiguun daawwa jireenyaa fi bakka qubannaa dhabamsiisuu maatii namoota baay'ee bakkeetti hambisaa jiru haaluma kanaan diigumsa manneen jiraattotaa bulchiinsa magaalotaa akka boraayyuu awwadaayi sirultaa fi kanneen biroo keessatti raawwachaa turan gara godina illuu abbaa booraa magaalaa mattuutti tarkaanfachiisuun manneen namoota nagaa hedduu dhiigaa akka jiran jiraattonni dubbatanii jiru magaalaa mattuu kana keessatti sababa ijaarsa seeraan alaa fi bareedina magaalaa tiksina jedhuun namoota manni jireenya isaanii jalaa dhiigamee jiru hedduu keessaa kan maqaa arganne abduu taammiruu ammarach tammaa magaalaa mattuu ganda taaboo kan ta'anii fi darajjee gabaayyoo ganda abbaa sayyaa irraa kaabinoonni fi waraanni sirna faashistii PP gaafii tokko malee mana isaanii diiguun bakka jiraatan dhabanii rakkoo ulfaataa keessa akan argaman ta'uu jiraattonni himanii jiru.
Ormo wabon godina gujilita ana galana kaisati dina adabi. Irre fi gachani ummata ormo wabon tarkam filalesa warana fascist TPP irrati furatu jabese jira. Haluma kana wataba jidi dami torba kum lamaf di dami sadi wabon zoni kibba konya gujilita ana galana ganda hirgasa kaisati ergam tota empire ti Ethiopia tiksuf. Ummata ormo lararan irrati tarkam fi furate lol tota sadi batalumati ajesun kawwe kemi sadi irrahi ke galidan takap sobil summa ormo dif gulce jira. Misensoni warana bilsiginna shammotum mana no benishangul gumus ana tongo irraba unka wefi hidan no gutun wabuti arka kennetan. Chasan warana fascist TPP ilman oromo lafa irra duguf ijarame. Misensota isatin kayun abaraman mormun sernicha gadi disani ba ajiru. Akka kanan silotoni abiyya amat gugum safi dirkin kabamun lenji waranum mafuratani empire titik subbafaman. Shan motum mana no weni shangul gumus ana tongko irraka wefi hidan no gutu walin gobo ana begi kesati harka kanetani jiru. Warani bilsikin adruani saban oromo tan kun kawwe turki takka dacatu afur rasasa kuma fi saddetan bombi kudani fi hidan no shan. Moradi na ke sabasun kabatani mora kapso bilisumma oromo timakamani jiru. Loltoonni wabootti harka kennatan kunis gocha badii murna bilisiginnaa saba isaanii irratti isaan raawwachiisaa tureef dhiifama gaafachuun waboo waliin lubbuu isaanii kennanii akka qabsaa'an waada seenanii jiru. Lixa Shaggar aanaa Coobii keessatti kaabinoonni aanichaa marii torban tokkoof ta'aniin akkaataa waraana bilisummaa Oromoo aanicha keessaa ittiin dhabamsiisuun danda'amu irratti dubbachaa turuun saaxilame. Yeroo hedduu kaabinoonni sadarkaa olii hanga gadiitti jiran akkaataa itti waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii fudhatanii fi balleessuun danda'amu irratti toofta dan turun isani ni yaadatama. Haluma kanaan Lixa Shaggar aanaa Coobii magaalaa Coobii keessatti kaabinoonni aanichaa marii haala nageenyi sirnicha aanaa isaanii keessatti ittiin tikfamu maluu fi akkaataa itti waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfiin fudhatame dhabumsiisuun danda'amu irratti guyyoota torbaaf marii bal'aa adeemsisaa turuun hirmaataan walgeechaa tokkorraata biyyoolessa Oromiyaatti hime. Marii isaanii keessatti waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf odeeffannoo magaalaa hanga baadiyyaatti jiru hawaasa waliin quunnamtii tolchuun jabeeffachuu hawaasa yookiin deeggaraa isaa fakkaatanii bilbilaan ittiin dhiyaachuun eessa akka jiranii fi bulan qorachuun namoota isaaniif amanamoo ta'an leenjisaa isaanitti maquu fi naannoo waraana bilisummaa Oromoo socho'utti hawaasa fakkeessanii odeeffannoo akka funaanan gochuu irratti hojjechuu akka qabanii fi haala kanaan yoo deemnes salphumatti milkaa'uu akka danda'amu waliif galuu mariin isaanii muramus hirmaatichi marii isaanii saaxilee jira. Mootummaa naannoo Gaambeellaa magaalaa Gaambeellaa keessatti dhukaasa halkan tokko guutuu gaggeeffameen waraanni faashistii PPP miidhaa waliirraan ga'an. Waraanni murna bilisiginnaa kaayyoo aangoo abiyyaa mattursiisuuf impaayiratti itti fufsiisuuf ijaaramee dhiisee akeekicha mormuun keessaa ganuu fi abdii kutachuun keessatti wal haleeluu jabeessanii jiru. Haaluma kanaan deengadda galgala waxabajjii 25,2023 waraanni faashist TPP gosa garaagaraa mootummaa naannoo Gaambeellaa magaalaa Gaambeellaa qubsiifamanii jiran wal haleeluun miidhaa gurguddaa wal irraan ga'anii jiru. Lola dilbata galgala toora sa'aatii 3tti magaalattii naannoo Dibboo addababaa'ii jiniinaa fi ba'iinsa muugii irratti raayyaa ittisa impaayiratti poolisii federaalaa fi hidhattoota naannichaa gidduutti uumameen waraanni faashist TPP 45 ol du'uu fi 50 ol madawuun hospitaala galuu maddeen himanii jiru. Dhukaasa wal irratti baname kanaanis meeshaalee gurguddoo wal irratti kan fayyadaman yoo ta'u guyyaa kaleessaa waxabajjii 27,2023 dhukaasni waan itti fufee tureef hawaasni mana keessaa gadi ba'uu sodaachuun mana keessa akka turan baramee jira. Magaalaa Gaambeellaa rakkoo nageenyaa hamtuu keessa galuun dhukaasni gurguddaan yeroo yerootti kan mudatu yoo ta'u lubbuun lammiilee salphatti warreen gosaan ijaaramaniin badaa jira. Magaalattiin tajaajila hawaasummaa kan akka ibsaa argachuu dhabus kan eegalte yoo ta'u sanbata darbee waxabajjii 24 irraa kaasee sirnaan argachaa akka hin jirree fi halkan dhaamaa keessa buluu dabaluun addeessanii jiru. Waraanni faashist TPP barsiisaa mana barumsaa waliif magaalaa Naqamtee keessaa qabee hidhuun barame. Murni miidhaa jechaa fi saamicha tooftaa waraanaa godhachuun uummata Oromoo irratti raawwachaa jiru namoota nagaa badii isaanii malee hidhuu itti fufuun godina Baha Wallaggaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee keessatti barsiisaa tokko hidhuun beekame. Kaleessa waxabajjii 27,2023 waraanni faashist TPP barsiisaa mana barumsaa waliif sadarkaa takkaffaa Abdullaa Yaasin Taasisaa jedhamu bakka hojii isaa magaalaa Naqamtee ganda duwwaa 3 keessaa qabuun hidhanii jiru. Barsiisaa Abdullaa Yaasin nama nagaa fi ogummaa barsiisummaa qabuun barattoota dhaloota eegalee qaruu irratti kutannoo cimaan kan hojjetu akkasumas hawaasa mana barumsaan kan jaalatamudha.
Hato male warane fasis TPP kun ilman oromo jirenya bir anna akka jiratan taasisaa jiru qabate hoji isaa irraa waraqaa mana murtii tokko malee qabanii deemuun mana hiraarsaa dhoksaa masaraa kumsaa moroodaatti hidhanii jiraachuu maddeen himanii jiru.